Miti. Awoo badii qasii miti. Tawhida ilala wandimbe. Awoo kan mana Ee deemaa bakka. Akkatti baay'ee abbaan kana laala kunu. Akkam fuudhuu fedheeti? Fuudhu fedhee. Baay'ee himaan daagaa fudhate. Ijoolleen dhufeenyi gaanis. 500 siif kanaan kan callaa yoo fedhe. 500 miti 10,000 meeqa naa kan. Nama bitamuu miti bu'aan. Dhaadhaa Nama bitamuu miti. Tajaajila loojistikiidhaatii fi tiraanziitaa Gold. Tajaajila tiraanziitaa meeshaa ala erguudhaa fi fiduu kanneen barbaaddaniif adeemsa gumruukaa raawwachiisuun iddoo abbaan qabeenyaa barbaadetti dookumantiin daleessisee abbaa qabeenyaa harkaan ga'uudha. Gorsa daldalaatii fi VAT report galmee herregaa kan waggaa, kan ji'aatii fi kurmaanaa qopheessuun bakka abbootiin qabeenyaa isaan bakka bu'uun gibira waajjira galii federaalaatii fi magaalaadhaa fi aanaalee hundatti irraa galchuudha. Project proposal, investment proposal akkasumas business plan kanneen baankiirraa liqii dhalaa irraa bilisa fudhachuu barbaaddaniifis business plan, audit reportidhaa fi proformaa qopheessuun baankii wajjin bifa addaatiin haala isiniif mijeessa. Iddoon tajaajilli ittiin kennamu iddoo gumrukni jiru hundatti hoggaaniif ta'u, waajjirri keenya garuu bulchiinsa Dirree Dhawaadhaa gamoo Garaad gubbatti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kan asirratti argamu kanaan nu qunnamaa isiniin jenna. Tajaajila loojistikiidhaatii fi tiraanziitaa Gold. Boss. Jiddugala raabsaa qorichaatii fi meeshaalee waliigalaa Lammii qubsuma isaa Biyyoo Adaree Harar godhate tajaajila raabsaatii fi gurgurtaa isiniif laachuudhaaf qophaa'uusaa yeroo ibsu gammachuudhaani. Dhaabbanni keenya dhaabbata mootummaatii fi kan miti mootummaadhaatiif meeshaalee fayyaa yookaan qoricha kanneen barbaaddan maraaf kottaa gatii madaalawaatiin nu biraa ni argattanii isiniin ja'a. Jiddugalli raabsaa qorichaatii fi meeshaalee wallaansaa Lammii. Kana malees dhaabbanni keenya meeshaalee yeroo nurraa bittan ajajaan iddoo barbaaddanitti isiniif finna. Raabsaa qorichaa biyya keessaatii fi biyya alaa kanneen biraandii ta'an. Raabsaa meeshaalee yaala yookiin wallaansa guutuu. Raabsaa meeshaalee fi keemikaalaa laaboraatoorii guutuu waliin isiniif dhiyeessina. Hottaa, hulaan teenya banaadhaa isiniin ja'a. Teessoon teenya Biyyoo Adaree Shaash Garaaj Kolleejii Awaash Vaalii cinatti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kan asirratti argamu kanaan nu qunnamaa isiniin jenna. Jiddugala dhaabbata raabsaa qorichaatii fi meeshaalee wallaansaa Lammii. Mama Africa. Habibi, jirta? Nashaata? Maal warra jiru? Akkasi. Dhufi yaa guutak. Eegi yaa. Waa'in fudhadhee dhufaa. Meeshaa gubbarra jira. Laabi laabi waan tanamaatti kaafteen deemu. Ayyaa obbo. Hin ta'u. Naa eegisiin Hin hin ta'u kenne. hin ta'u sii miti inni diimaa ati magaala. Akkam boo? Hin ta'u hin ta'u. Naa eegisiin hin Dhaabi kenne. sin jangaa dara seera beekamla. Dhaabi laal. Maaliin balleessee yoo naa Akkam dhaabisi? sin godhinaan. Naa eegisiin hin kenne. Oo si baja tana ol galagalchi. Maali? Hin deemtu. Ay naa eegisiin hin Haa, kenne. deemaa. Boo naa eegisiin hin kenne. Dhiisi gad dhiisi gad. Baja dhiisi gad. Ayyaa boo naa eegisiin Hin hin kenne. ta'u sii miti. Kabiraati. Hin korin asirra. Deem gaarurra. Ayyaa boo naa Oo deem Boo gaarurra. naa eegisiin hin Oo kenne. deemii sin jeega. Adira seera. Beekamla. Naa eegisiin hin Beekamla kenne. kin jeeba nurraa deem bakka. Ay wooma kiyya kana. Adira seera. Beekamla. Dhiisi. Wooma kiyya kana fidaa kanatti. Dhiisi. Hin ta'u. Qulfii anteen beeku. Eenyu si dhiisee? Ni qaban ni qulfii. Deem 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 deem. Eenyu si dhiisee qote? Mucaa diimaa tokko. Anaa si dhiisee qote. Sii miti. Sii miti. Awoo anaa si Awoo gadhiisi kaa sii miti. Saboo naannaa eegisee si Sii dhiisee miti. qote. Sii miti. Sii miti. Ta'u hidha. Xileelaa wandimbe. Awoo kan mana dhoofi Ee deemaa bakka. Adoraa seenaa. Isi deem. Teessaa kun. Kiyyoo baay'ee. Inni teessaa kun. Teessaa sinna qotu. Hin galu. Ashabaabanii hawaasa hin Awoo naa eegisee kee kunnee gurbaa. Waan biyya kanaa 500 siif Kanaaf Callaa yoo fageessu. 500 miti kun meeqa naa kan. Hin dhagu. Obboleessoo baay'ee yaa'ee kutee moos. Nama butamuu miti bu'aan. Dhaadhaabee. Nama butamuu miti. Ayinaa eegisii jee kunnee. Adeemu gamma. Adanaa seeraa. Yoo. Ammaan naadhaa biyyee dhiisee qote. Hin beeku. Nama sanyii addan beeku. Isa kuusaa adda hin beeku. Warra martamu. Tiiseen irra bu'aa. Gurguree isa keessa. Dhageeffadhu kan waliif galu. Oo hin galu. Wanni kun waan kiyyaami naannaa eegisiin jee dhiisee qote. Saniifuu waan kiyya na hunna. Yoo maallaqa feetee si Lakkinni diimaa asuma gara. Akka anaa dhaabee qote maallaqa si Lakki lakki lakki. Imaanaan namaa rabbi malee hin ta'uu hin Lakki lakki lakki. Maallaqa na sobi. Assalaamu alaikum. Obboleessoo Maallaqa na sobi. Maallaqa na sobi. saayiba kiyya naa Hin eegisee ta'u hin dhiisee ta'u qote. inni diimaa ati gurraacha. Dhageeffadhu kan Hin waliif ta'u. galla. Seeraa Eenyu sun si dhiifatee qote? seeraa sun jenne hin jeboo amma gadhiisi ga. Seeraa sun jenne. Waan kiyyaa Hin ta'u hin je maallaqa hin fedhu. Ay duba waan kiyyaa dhoofita. Hoo akkas taate kan mana kanaa gurgureen hin deema. Hoo akka ammaa itti ooftu kanatti. Mana kanaa gurgureetiin deema jechuun amantii. Waan kiyya na dhoofita. Hin ta'u hin je. Akkam jechuudha? Akkam Ay waan kiyya akkamiin na dhoofita? Adoraa seeraa hin ta'u. Hin ta'u. Deem gammaan booda. Hin dhorkin gammaa. Adabadhu. Isa fagaataa boo. Ee. Inni kabaaba. Awoo waan kiyya wal dhasi deemaa jira dhugaa. Akkam jechuudha? Akkanumatti. Anaa si dhiisee qote naa Hin ta'u hin eegisee. ta'u. Irratti du'a malee hin ta'u. Ay annaa eegisee dhiisee Irratti kunnee. du'a hin jedhu. Hoo ee deemee akka. Poolisa maal iyyaan ta'e waan kiyya immoo. Lakki anutti hin dawwalaa dhiisu. Maal? Anutti hin dawwala. Naa eegisee niitiin dhiisee qote. Anutti hin dawwalaa hin jeboo. Sii mitii. Isaa miti. Eenyu hin beektati? Hin beeku inni. Inni hin beeka. Inni diimaa. Inni diimaa. Ooluun fakkaatu. Siif eenyuuf fide? Anumaa fidee qotee hoo. Ati hin finne. Adaraa seera bahee gablan. Xiqqoo akkas taatu dhaabbata. Eenyuun eega duba dhaabbatee? Obsi obsi. Jechuun inni isaa raga. Har'a gawjinee. Bar dhaabeetiin maallaa kannee fi naa eegijeenii. Lakki lakki lakki. Yoo naan kanine. Naan kanine dhaabe. Kanaa kan kabiraati ni beeku. Dhugaa. Yoo ni beeku. Hin ta'u amma bayi bakka hin jira. Hin ta'u hundi adaraa seera. Kiyya anaa si dhiifatee Awwaalii qotee si gaafuu yoo si gamma. Itti qamaan obboleessa kiyya nuti si gamma. Ta'a inni qabaabal ka'uun baala. Anaa si dhiifatee qotee mi waan kana hoo. Ati nutti hin dhiisu. Ay Ati nutti hin dhiisu. naa eegijeenaa si dhiifatee qotee. Awwaalii si gaafuu. Awoo dabadhu waan kiyya dhiisee isatti hin deema. Ayi maali maali maali? Maal jee? 15,000. Baay'ee immoo. Hai. Akkam jechuun? Hin ta'u ta'u dhaga'u. Abaddu baay'ee jee. Abbaan kana laala kunu. Akkam fuudhuu fedheeti? Fuudhu fedhee. Gabateetii miti maallaqaan si kana. Naan kan inni jee. Maallaqaan si kana ni ta'u tiyya jaa tiyya dhumaa tiyya baay'ee himaan dhagaa godhe. Ijaan dhufeenyi gaanis. Wanta amantii gadhiisa kana gurgureetiin deema jeetiin anis irratti. Isa bata jiranii. Wandi wallahi takkana amaanaan amaani jabeessite. Haay haay. Kaafatee deemuu keessa. Sila kaafatee deemuu keessa. Oo bakka. Galatoomi bakka ati amaanaa namaa sirri jabeessita. Bakka. Hundaafuu prank taatee jira. Kunoo kaameraa. Na tokko as jira. Biraa gitaatee jirta. Galatoomii amaanaa hedduu jabeessita. Ulfaadhu akkanumatti amaanaa namaa ganillee jabeessi. Abshira. Abbaa fedhe haa taatu irratti. Irratti. Aarii deeme immoo Aarii aarii. Aannan oofne tuni ana. maal isin godhu deemu? Aannan irraa bitute moqoddaan litira shanii irraa bitute. Ana guutuu. Ana guutuun fadhu. Hangam feetan? Siyaasni xiyya 30. 30. 50. 35. Dhibbaan si bita kaa dhibbaan akanni. Litira as kenna. Ayilaanditti kannadhu. Nama amaanaa jabeessu silaa. Jirkaanni nutti akka. Ee wallahi. Hayi. Kana meeqaa guutuu? 200 guutu. Guutii godho. Guutii. Dhugaa bultu. Hummee kan silaa guddaan kun. Too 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 too. 500. Kanaan si bitaa ta'e. Taay taay taay. Dhugaa bultu akka godhu. Laaqi al 500 dhugeessan laqabe. Aya bakka. Eegati. Kunuun kute. Aya diba nama amaanaa jabeessuu gurbaa haree barate. Ayyaa. Hayi. Nama 500. 500 miti. Kun 10 nu shubutu. Akkana bakka. Silaa barmeelina sitti akka Ayyaa silaa. Lugi sirriitti. Dhugallu. Akkana bakka. Barcaa bitattee barcaa sirriitti. Ni qabda. Anga akkasitti ijoollee kun keessaa nana. Aannan moo? Eebbaa godha. Ati amaanaa duba jabeessite ni qabda? Tam. Ijoollee barnootaa ittiin qaban. Amaanaa si bira kaanii jabeessite ni qabda? Ay, hagamta akka bitachuu feete? Bakka naqi faashin. Simadhu. Aayilaandii ni qabdaa mee? Alandii qabdi. Amiin. Amiin. Anni dhiisaan maqaa hiriitu manaa bee gurbaan. Amiin. Amiin. Waan maaliif taatu baa kallattii Amiin. Amiin. Amaalis si bita waan biraa. Kunuun bitadha fidee waan barcaa. Waan barcaa. Eh. Khalaas bakka ayyee.